Beektanii namni ni beektan gaafa bishaan fedhiin namarraa bahu adda beekama. Adda beekama. Surree san yoo miicamtellee bishaan wanni san irraan bahu beektanii akkasumatti irra fincaanaa deemti bakka hundatti. Dhageesse? Waan yoo hin ta'u jettees walitti gabbaan ammaas teeta beenu saniinis beekadhu. Si galee? Walitti gabbaan abshir. Takka lama jeetiin gasii guura. Tan akkasin naa hubadhu. Takka lama siifin lakkaawa. Dhageessee haadha faate. Dullattii dullattii fincaan qabachuu hin dandeenye tana. Qoy kamanna meesha takka ta'a. Amma mee intala tanaatu intala tanaa mucaa keenya bareedaa kana fudhataa mee. Bee magan wallaahi haraam aleeka. Haraam intalti ajooftuun ilka awwa akkamittiin tolfadha gaa'oo ilkeesii ajooytuu tana. Egaa. Bar namittiin ta ilkaan fixattee jira keenya ilkee qabdi seetanii wallaahi ta ilkaan fixatte hayya an biraa dhafaa kunoo ijoollee daa'ima shadiid baanan ka daa'ima shadiid rabbi jeensaniin see rabbiin jeensaniin seen namittiin hogguu dhuftu ay akkoon tiyya gisee akkasitti na barbaadde qaaniidha rabbiin wayi dhiisa hawwatis dhagaan dhagaanuun dhiisu rabbiin wallaahi. Haati teenya gaafa akkasitti wanni jedha awoo ilkeesii ta'a. Awoo naan baatu kamiin godhare. Kanan jedhaa yoo isiin ammaas kanaa deebi'uu barbaaddu taate anis nan deebi'aaf nin jira. Akkasin naa hubadhu. Ammoo please wanni inni isinii dhaamu irra deebi'ee. Shamarran Arsii warqiidha. Shamarran Arsii qaaliidha. Shamarran Arsii wuddiidha. Shamarran Arsii hudduu nama hunda dura qabataa deemuu dhiisiiti. Dhiira tokko ol ja'anii ilaaluufuu ni saalfatan, ni qaanfatan. Okay? Ummata akkanaati jarri kun. Isiin ta bakka deemtutti akkana wanni jettu tun maqaa keessan akka isin hin nyaanne gadi ba'aa ofirraa dhowwaa. Dhageessanii ana hanguma dhiyoo tan akkasitti soddaatii ta'e maarree sheenaan qaba wallaahi sheenaa sheenaa akka shamarran kaanii see kabajee uwwise san sheenaan natti hafeen dhugaan siin jaa. Sii galee sheenaa guddoon natti hafe. Kana yoo barbaada kiyya qabaatte ammoo dhaggeeffadhu haadha faate as jala teessee na dhaggeeffataa jirta. Sii himaa dhaggeeffadhu. Yoonii fi irra dhaggeeffadhu. Yoonii fi kadiir kijiba narra kaa'ee jette amma dhuftee kakachuu dandeessa. Amma yeroo amma jirru kana yeroo amma ansi argu kana dhuftee kakannaan anaatu uummata irratti of saaxila. Kijiba sirra kaa'ee dhuftee naa kakatta surree tana ittiin akkas ta'ee achitti darbee hin deemne teettu. Dhageesse? Lammaffaa irratti immoo san ammaas step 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 waan himi tun step 2 karaa itti nu fida. Karaatu itti nu fida step 2. Okay? Karaan itti nu fida. Waa lama callaadha. Kan akkasin naa hubadhu. Kanaaf obboleeyyan kiyya dhiifama yoonii fi Kadiir amma booda ila dhaggeeffadhu. Ammaan booda Kadiir. Dhiisi dhiisiin tuni dhiisi dhiisii akka takkaa takka qabdi beektee jechuun bakka nama miidhuu miidhamuun ammoo ni ga'a anaaf. Anaaf namaa miidhamuun ni ga'a bakka amma booda namaa miidhamu. Tan akkasitti hubadhaa. Namaa miidhamu abadan namumaafuu miidhamu. Okay? Kadiiriitu ammaas amma booda jala muritan. Hayya amma booda nama dhuunfaati maal maal yellam hin juutan. Of xiqqeessuudha kun. Ammoo ammaas hawaasa bal'aa yooniin ka isinitti wanni juutaate dhiifama ammaas hawaasa bal'aa kiyya. Seenarratti amma booda Kadiir. Ay, oo rabbi jii bara waan rabbiin saaxile nuti dhiifna haraamiin yoo wallahi haraami. Waan rabbiin saaxile nuti dhiisu immoo haraam callaa. Wallahi nama Paantii ittiin irra salamellee kararraa achi kaa'achuu hin dandeenye wajjin anaatu of godhe. Silaa gaafa sana akkumaan gaafa san rafetti awwan obboleessa kiyya Abdul Waahid akkasiin lafee narra dawwale san jechaan dhaqee gaafa san mucayyoo san mana kiyya fide malee hin fiduu bara. Naafi lubbuu asin naa fidde dheeyxee fiddu malee jette. Wallaahi niin rafe an gaafa san itti dhiise. Fiddu malee naan jedhan. Gaafa kaanii dhuftee bis naafirra bilbila dawwaltee mana kophaa nagatee deema ittiin. Ni maal abbaa keetii sii ta'a? Dhufee hudduu si arraaba. Amaraataadha nama akka keetii raroo nama akka keetii dibichoo sanii wajjin mana taa'ee qaamni keessatti haraami immoo rabbii jedhan qacalee kuni gaafililla aleek. Haraami wallahi. Hay zinaan tunuu bar walirra wanti. Wallahi zinaan kun ay oo bishaan kiyya dubra si deebisaa robbali. Yoon guyyaa silaa gaafa san bishaan kiyya si kanne bishaan kiyya akka beetinaa beeti si deebi beetinaa beet caala si deebisaa bar. Wayin dubaan nama if beeku barabbe maraataa miti. Kaniisii fokkottuu sanii bishaan kiyya naquuf. Akkasii isteeppituu inni maxaallen. ችግር የለም። Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan kabajamtoota hordoftootaa fi daawwattoota social media kamuu naga qabdanii ani nagaan qaba alhamdulillah. Har'a ajandaan baay'atee deemu jira. Ajandaa haadha faateetiin nu baase bakka hunda wal ga'e mucaan itti duulamu jira gara tokkoon ni arrabsanii gara tokkoon ammoo qeerroo irraa dhorku jiranii yaani tarbiyaa bishaa keessa waliin jiranii buqqee shiishaatii malee warri kaayirootis akkana tara taratti mucaa harkisa. Kanaaf san akkuma jirutti hafee amma duula guddaa kan walirra bane isii fi Kadiri. Kadir qofa warma darbite jeeti surree isii takka qabatee hammama keessa dhaabbata. Mucaan hundaafuu kuttee jirti Kadir kiyya. Qofa asirraa gati yoo ta'e baladiyyumatti malee isiin deebitee hin fudhattu. Ajandaa wal godhachuu osoo dhiiftanii baay'ee gaariidha jeetii yaada. Amma isiin kofoo dhiistee kutte. Kofoo dhiistee Kadir kofoo isii jala deemee fufuudhee waan akkas akkasii kaanii jira miti. Oofuun isaa dogongora. Akkasii hundaafuu warri kaayirootis mucaa suuta nu jalaa hin daddarbina nu jalaa hin miidhina. Kadiroo waatillee mucaan kuttee jirti dhiisii ajandaan sana haafu dhiisaa wal gorfadhaa wajjin qoflaa taphadhaa malee akkasitti maqaa wal balleessuu keessan kutina. Soddaadha ganda soddaa nutti hin tuqin kaate Kadir maal taate warra soddaa hinuma hin tuqan warra soddaa hin tuqani warra soddaa nutti hin tuqin. Walii gallee akkasii maatiin chaanaalaa viidiyoo tana laayikii godhaa komantii godhaa yaada keessan asirratti barreessa waan jettan jaanii ani akka kiyyatti immoo ajandaa wal godhachuu osoo dhiiftanii wal salphisuu osoo dhiiftanii mucaan tun gana alaa waa eeggatti mucaa tana osoo akka buqqee qaruuraatitti itti bu'uu baattanii gaarii tura yaani gaariidha na fakkaata. Maaliif namni hundi hoggaa amma kis kis godhe boru ka fuudhu deemu faan maal jaame akkamitti hin ta'u hin ta'u hin ta'u. Waan dhooysatti goote rabbii isiit irraa gaafata. Ammoo ija kaameraa dura fiddanii mucaan tun gana alaa waa eeggatti taratti walitti hin dabrina warri masriitis. Akkasi baay'ee nama hinaafsisa. Booda nama hinaafsisa. Akkasii mee? Mucaa san taraa dhungachuun sirriidha? Gaarii miti hafe. Warra kaayiroo jiru. Gaarii miti. Mudaamuddii qofa kan kiis hin godhin. Mudaamuddiin illee amma deemuu fadha na fakkaate biratti. Mumkin akkas ta'uu naaf danda'a. Kanaaf kiisii sirraa xiqqeessaa mucaa'e simattanii galatooma nyaachisa obaasa hamtuu isinirraa hin dhageen. Amma akkuma dhayxeen duruu boo'ichaa kuno biyya boo'ichaa itti duraanuu fatiyaanuu keessaa boo'aa oolti. Biyya fatiyaanuu dhiira nagayaa tokko itti dhabdee keessaa itti boo'aa ooltu isin dhayxee tarree galtanii amma isin hundi akkasitti dhungattan sirriidha. Sirrii miti sirrii. Sirrii miti. Kanaaf Kadiris ajandaa kana dhiisuu qaba. Isinillee mucaa ganaan dhungatin adeemtanii. Akkasii viidiyoo laayikii godhaa maatiin chaanaalaa yeroo gaarii qabaadha.